Sirna yaadannoo artistaa Haacaaluu Hundeessaa waggaa lammaffaa irratti argamna. Egaan daawwattootaa fi hordoftoota keenya akkuma viidiyoo irratti argaa jirtan haati manaa artistaa Haacaaluu Hundeessaa garmalee boo'ichaa fi gadda guddaadhaan guutamte, akkasumas uummanni walgahii sana irratti argame gaddaa fi garmalee gara nyaattiidhaan mul'achaa jiru. Daawwattoota hordoftoota keenya artistaa Haacaaluu galgala akka har'aa waggaa lammaffaa guyyaa 29 Juun jedhamee isa yaamamu kana keessa dhabne, guyyaa adiin nutti dukkanaa'ee falli nu harkaa badee uummanni Oromoo gaddaan guutame. Madaan onnee isaa kan nu seene hanga ammaatti keessa keenya miidhee jira. Artistaa Haacaaluun lubbuu isaa dhabuu qofa osoo hin taane haqa isaa dhabee hanga har'aa jiraachuu isaatu uummata Oromoo fi maatii isaas gubee jiraachaa jira. Egaan daawwattoota hordoftoota keenya tamsaasa kallattii Finfinnee irraa darbaa jiru kan isin biraan ga'u viidiyoo kana booda kan ta'udha. Sirna amma isin ilaalaa jirtan sirna yaadannoo artistaa Haacaaluu Hundeessaatti. Harmeen isaa akkasuma maatii, firoota artistootaa fi hayyoonni hedduu sirna kanarratti argamanii jira. Lubbuu artistaa Haacaaluu Hundeessaa kan jannataa haa godhu jechuun kadhama. Badhaasa addaa kan badhaasan harmee artistaa Haacaaluu Hundeessaatti. Badhaasicha kana eenyu akka fudhatu kennaa addaa seenaa isaa kan jalqabaa eenyutu fudhata? Mee taa'aati walumaan agarra. Iddoo isaa laallee deebina. Ayyaanni aartii fi simboo weellisummaa umurii ishee 13tti ishee injifatan shamarreen qaxalee fi gootni kunis kennaa ishee erga adda baafattee booda hawwisoo biiftuu biyya keenyaa jedhamutti makamte. Bakka dhaloota ishee Oromiyaa bahaa dirree dhaawwaatti dhiyoo kan taate ganda Awwaallee jedhamurraa kaatee Oromiyaa hunda waliin ga'uun aadaa Oromoo addunyaatti mul'isteetti. Weelluuwwan qeenxee 200 ol ta'an hojjetteetti. Kaasetta 26 maxxansiteetti. Weelluu jaalalaa, aadaa, siyaasaa fi hawaasummaatiinis hangafoota keessaa tokko ta'uun haadha weellistoota shamarranii bara kanaa taatee jirti. Simboo muuziqaa Oromoo fi barsiiftuu yeedaloo miidhagaa weellistuu Haloo Daawwee kabaja olaanaatiin gara waltajjiitti nuuf affeera. Weellistuu Haloo Daawwee. Weellistuu Haloo Daawwee akkuma isin beektan weellistuu cimtuu fi weellistuu ganamaa, fakkeenya artistoota Oromoo keessayyuu qaroo ammaa namoota akka artistaa Haacaaluu Hundeessaa nama biqilcha keessaa isa jalqabaati. Artist Haloo Daawween amma yeroo ammaa kanatti haala xiqqoo ulfaataa keessa jiranii kana sababeeffachuudhaan Haacaaluu
awwaardii yookaan immootu Haacaaluu Kaampaas jedhamee kan beekamu gargaarsa ciccimoo artistoota keenya kennaniin maallaqa harkatti 150 badhaasanii jiranii. Kun waan baay'ee namatti toludha. Akkasuma artisti Zarihuun Wadaajoo fi artistoota hedduu badhaasaa jiru. Mee badhaasicha akkamitti kennuu fi meeqa kennuuf kan jedhu walumaan dhageeffanna. Egaa nama tokko qofaa miti. Nama biraas seenaa sakkanatti himnu kan isinitti himnu qabna. Lammaffaa irratti eenyu akka ta'e seenaa dhageenyee nama nuu badhaasu immoo gara waltajjiitti finnaa jechuudha. Dhaabuun sirrii hin ta'u mini isaaniinis dhiifama gaafanna. Seenaa nama lammaffaa dhaggeeffannee deemna. Madda artistoota jajjaboo kan taate baha Oromiyaatti dhalate bara 1977tti albeema isaa jalqabaa maxxansiise. Gootni kun albeema muuziqaa afaan Oromoo 4 kan hojjete yoo ta'u sirboota ammayyaa fi aadaa sirbuun beekama. Addattuu ammoo Oromummaa keenya irraanfannee tokkummaa dhabaaf gargar baanee bilisummaa dhabaaf biyyaa baanee faffacaanee maal wayyaa jechuun kan inni weellise beekamtiif jaalala guddaa uummata Oromoo bal'aa biraa argateera. Artistiin guddaa kun qabsoo gama muuziqaa Oromoo keessatti qooda olaanaa kan qabu sababa sagalee isaa kiilolee sanaan uummata isaaf sagalee ta'e qofaaf darara hedduuf saaxilameera. Artistiin gootnii fi qabsaa'aan kun rakkoo fi garbummaa utuu harka hin kennin bu'aa ba'ii jireenyaa hedduu injifatee lubbuun har'a ga'eera. Artistiin jabaa kun yeroo ammaa kanatti dhukkubsachuun siree fira taasifatee jira. Artistii kabajamaaf jaallatamaa Ibraahim Adam kabaja olaanaatiin gara waltajjiitti hafeera. Artist Ibrahim Adam faffacaaneetti beekamaa dhukkubsatanii hospitaala jiru. Isaa fi as nu gidduu hin jiranii garuu bakkuma jiranitti taa'uu dandeessu. Galatooma ulfaadha. Bakkuma jiranitti garuu badhaasichi isaaniin hin ga'a. Badhaasichi isaaniifis faawundeeshiniin Haacaaluu birrii 1,150 badhaaseera. Bakka jiranitti Waaqa isaan wajjin haa ta'u, isaan fayyisu jenna. Sadaffaas qabna nama laachuu fi barbaannu. Isa seenaa dhaggeeffannee yemmuu finnu badhaasa kana akka nuu laatan abbaa artist Haacaaluu Hundeessaa obbo Hundeessaa Boonsaa gara waltajjiitti dhufu erga dubbifnee finneeti jechuudha. Isaaf seenaa dhaggeeffannee deebina. Godina Wallagga Bahaa Naqamteetti dhalatee guddate. Ijoollummaa isaarraa eegaleeti maatii isaa keessatti waan sirrii hin taane mormuu kan jalqabe. Yeroo sanatti akkoon isaa warra abbaa lafaa waan ta'aniif qonnaan bultoonni yeroo qotanii isheef galchan argaa guddate. Argees immoo hin callifne qonnaan bultoonni naannoo dirqiidhaan oomishatti dadhaban isheef kennan ofii isaanii beela'aa jiraachuu hubate yoo isaan balbalaan galchaniif inni immoo karaa boroon baasuun midhaan isaaniif deebisee kennaa ture. Kun immoo walqixxummaa ilma namaatti amanuusaa kan agarsiisu yoo ta'u hacuuccaa hawaasa isaarraa bakka kanatti mormuusaa eegaluu agarsiisa. Sababa kanaafis maatiin gara magaalaa Mandiitti erguun akka inni wasiila isaa bira taa'ee baratu godhan. Achittis garuu callisuu hin dandeenye. Yeroo sanatti wasiilli isaa bulchaa Mandii waan turaniif akka inni hawaasa gidirsaa jiruu fi mattaa fudhatu arguun barattoota gurmeessee dhaadannoo yeegubboo xaaxaa kamandii yuuxaa jedhuun mormii irratti baase. Wasiilli isaas itti aaruudhaan gara Naqamteetti isa deebise. Innis isa deebi'een teenye Waaqni sagalee bareedaa ittiin roorroo saba isaarra jiru ibsatu akka kenneef hubate walaloo barreessee yeedaloos qindeessee sirbuu eegale. Umurii isaa waggaa 12ttis baandii yeroo sana turetti makamuun sirba
kottaa aramaa aramnaa midhaan keenya keessaa tuufuu bubuqqisnaa coba isaatu balleessaa akkasumas injiree mataa koo maalumaaf na nyaattaa jedhu qopheessuun uummata isaaf dhiyeesse. Bulchaan Awuraajjaa Wallaggaa yeroo sana sirbanni sirbe soorkoo jabaadhaan dhaamsa uummata kakaasu akka of keessaa qabu hubachuun ji'a 8 isa hidhe. Umurii daa'imummaa isaatiin qabsaa'uu kan jalqabe namni kun hidhaan illee ganameeffatee isa jalqabe. Namni kun qabsaaf weellisaa hangafaa tasa roorroof jilbeenfatee hin beekne weellisaa Zarihuun Wadaajooti. Zarihuun hidhamee jedhee weellisuun dhaabne gargaarsa obbo Tasammaa Nagariitiin gara Finfinnee dhufuun namoota 300 ol faana dorgomee tokkoffaa ba'ee Raas Tiyaatiritti qaxarame. Wallaansoo hedduu fi bara qabsoo hedduu kan dabarse aartiist Zarihuun Wadaajoo sagalee isaa kiilolee sanaanis sagalee uummata isaa ta'uu ittuma fufe. Abbaa albeemota hedduu, abbaa walaloo fi yeedaloo akkasumas abbaa weellistoota hundaati. Qabsaa'aa aartistii fi falmaa mirga namoomaa hangafa keenya Zarihuun Wadaajootiif galatatu mala. Gara waltajjiitti kabajaan nuuf simadha. Egaa badhaasa kana akka nuu laatan abbaa Hacaaluu obbo Zarihuun bakkuma jiranitti badhaasicha isaaniif finna. Obbo Hundeessaa Boonsaan jabaadhaa achumatti dhiifama wajjiniin obbo Zarihuuniif akka nuu laatan. Artist Zarihuun Wadaajoo. Artist Zarihuun Wadaajoo hundumti keenya dhaggeeffachaa isarraa barreeyyuu Oromummaa kan koonsinitti hima ammuucaa Finfinneedha. Oromummaa koo anan jaalladhe ananitti beeke sirba isaatiin. Please irra deebi'aa haamilee hin ga'u umurii isaa guutuu kaffaltii hedduu kaffaleera. Isaaf kabaja laachuu barbaanna. Galatoomaa isaaniifis kan qophaa'e birrii 150 Foundationiin Hacaaluu Hundeessaa abbootii keenya hin kabajnaa jedhee kunoo. Miliqeen jiraadha akka qoraattii dhoqqee keessaa. Asiif achi ilaaleen garas ilaalee garana ilaaleen indaanqoo guutuu qooxii guutuu kormaa koon keessaa dhabe. As ilaalee achi ilaaleen indaanqoo qooxii guutuu kormaa koo keessaa dhabe. Maal ijoollee guyyaarraa ol ilaalee gad ilaaleen acee koo keessaa dhabe. Acee irkoon waddeessaa ani iyyuu dhiphuun jira acee iddoon isaa ba'eessaa. Obsi waan itti asiin geessa hundumaa xumurannee xumurataa jirraati. Naa galateeffadhaa irra deebi'aati. Artist Zarihuun jabaadha. Taa'uu dandeessu. Galatoomaa.